Hayyee nagaafii yaanu waaqayyoon faabaayyeetu akkam jirtu lageessan keessan inni fayyaa kooti galata waaqayyooti warri viidiyoo kana argitanii YouTube channel ku faaraa taasisanii subscribe like na godhaa maatiin afaan jajjabeessaa jechuudha. Inna channel ku kana bisiidha maatiin afaa subscribe na godhaa ne jajjabeessaa jechuudha. Video ko kana warreen argitan na waan jechuu barbaadu video ko kana warra argitanii channelii ku abisiidha hariifu banee garuu irratti hojjechuu nan barbaada yoo isin jajjabeessitanii maatiin affaatanii jettanii video ko kana warra argitan channel YouTube kooti warreen argitan subscribe like share na godhanii jajjabeessaa isin jedha na YouTube hojjechuu hawwii qaba yeroo dheeraadha hawwii qaba Instagram miidiyaan bakka seera YouTube immoo waan hundumaa waan jala wal jalaa waan hundumaa namaa tokko waan hundumaa sirreessaa deema jechuudha. Inna viidiyoo ko kana warra argitanii YouTube ko subscribe na godhaa maatiin afaan jajjabeessaa isin jedha yaada biraan qabu. Gara fuulduraatti gad hojjechuu nan barbaada jechuudha yoo isin jajjabeessitanii maatiin afaan jechuudha. Maaliif keessattuu ijoolleen biyyoormaa jiru kun yeroo boqonnaa keenya waan biroo nu fayyaduu danda'u waan biroo nu gargaaru tokko irratti yeroo keenya dabarsine gaariidha jechuudha. Dhalli namaa tokko hojjetu malee waan tokkotti dhufuu jireenya dhufuu hin danda'u jechuudha. Maaliif wanti kun immoo waan biroo nu fayyaduu danda'udha. Namoonni baay'een sirraa fayyadamaa jiru. YouTube'n faayidaa qaba. Maaliif zimmi jennee yeroo keenya waan hin taaneen viidiyoo adda addaa ilaallee ija keenyas gunnee yeroo keenyas guurra waan fayyadu tokko waan biroorraa faayidaa arganne tokko waan fayyadu tokko irratti hojjennee gaariidha. Maaliif ijoolleen baay'een irraa fayyadamaa jiru jechuudha YouTube kanarraa. Amma fakkeenya YouTube, FB, TikTok kana warreen geema midhaanii qabatan malee amma kana maraa namni TikTok irraa fakkeenya faayidaa itti fayyadamaa jiru jechuudha. Garuu namni irratti hojjetee ijoolleen baay'een itti fayyadamaa jiru jechuudha. YouTube faayidaa guddaa qaba. Inna warreen amma bannee irratti hojjennee innis nu jajjabeessa maatii waliif taanee nuti amma fakkeenya ijoolleen baay'een koomitii ijoollee jalatti maatiin aftaa jettu jechuudha. Koomitii ijoollee baay'ee jalatti viidiyoo ijoollee ilaaluu YouTube ijoollee jalatti nan argaan warrumti akkasii wal jajjabeessinee maatis walii taanee nuti miti wal qabattee dandabaatee akka jedhan sana wal jajjabeessinee gaariidha jechuudha. Yaada biraan qabu YouTube ko kana immoo subscribe naaf godhaa viidiyoo taanee nan dhufaa jechuudha. Seera YouTube's garuu ani ijoollumaa YouTube channel isaanii irratti seera YouTube barsiisan irraa ilaalee ilmi namaa tokko gaafa waan tokko hojjetu wal jalaa waan hundumaa sirreeffataa itti baraatu waan ta'eef seera YouTube irra baay'ee kan hin beeku. Garuu irratti hojjechuu YouTube hojjechuu hawwii guddaa qaba jechuudha. Maaliif waan biroo fayyadu tokko waan faayidaa argatu tokko otoo yeroo qabutti yeroo boqonnaa kooti waan biroo fayyada jedhu tokko irratti waan biroo faayidaa qabu tokko irratti otoo yeroo dabarsee kan jedhamu hawwii guddaa qaba. Warreen viidiyoo kana argitan ammas YouTube ko subscribe naaf godhaa like naaf godhaa na jajjabeessaa maatii naaf ta'a jechuudha. Maaliif namni namaa tokko gaafa waan tokko hojjetu irratti yoo jajjabina argatee yoo amilee argate jabaataa deemaa amilee gataa deemaa jechuudha. Warreen viidiyoo kana argitanii YouTube channel kootii faaraa taatan maatiin afaa isiniin jedhaa baay'ee viidiyoo taanuu na dhufaa jechuudha. Inni ana gammata.